ibnu datti qeerroon Oromoota bilisummaa keetiif lubbuu qaalii laata. Warra qalbiin faaroo tapha koo bukkaase yaasee garaaf gooroo qe'ee keenya dhaale ittol darbee booroo gamootti jaarsisa nuti hin qabnu gooroo Oromiyaa tiyya waa hedduun kateessu gaafii tokkoon qaba kanin siif dhiheessu kan ormaa bahachaa keefirraa gaggeessu. Bara lanaa keessa waan taaniin dhageessu jaalati kaata maaliin akkaan ibsu harmee Oromiyaa maaf kanaan nu feetu bara dhufaaf darba baqataa nu gootu lubbuu isaa baasuudhaaf ilmoon kee baqatu kaan ollaa gubate kaan biyyaa fagaatu. Ajjiis kan bukaaftu hamma yoomiitti mee lammiin koo baqatu harmee kanaan jedhaa atoo manaan jettu lubbuu isaa baasuudhaaf ilmoon kee baqatu kaan ollaa gubate kaan biyyaa fagaatu. Ajjiis kan bukaaftu hamma yoomiitti mee lammiin koo baqatu harmee kanaan jedhaa atoo manaan jettu. Yaadachiiftu yeroo akkuma maqaake iji keetis garuu baganaaf waraante warra sammuu raroo jabaadha qeerroo koo leenca sanyii baaroo. Tokkummaa jabeessu bilisummaa biyyaa hojii mirkaneessu mirga isaan falmatee didda gabrummaatiif lubbusaa dabarsu qeerroo lammii kiyyaa seenaan isaanii boonsu biyyaaf biyya jirra warri na dhageessu tokkummaa danda'ama hubadhu dhageessu lammii koo Oromoo dhihaaf baha jirtu dhaamsa kanaan qabaa martuu akka hubattu.